Nagaanii fi araarri Waaqayyoo abbaa gooftaa keenyaa Iyyasuus isa jaalatamaa biraa ta'e isiniif haa baay'atu. Maatii kooti nagaa keenya inni baay'isee Waaqayyo gooftaan keenya galataa fi ulfina haa fudhatu. Egaa yeroo darbee yookiis torbanarraa Baacoo kutaa tokkoffaatiin waliin turreerra ni yaadatama. Obboloonni hin dhaggeeffanne dhaggeeffadha. Ergaa guddaa irraa hubattu. Warri dhaggeeffattanii itti eebbifamtan ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Ana obboleettii keessan Wantuu Yohaannis gara yaartiirraa kanan ta'e ishii tokko. Gooftaa isa yeroo kana nu kenneef galannaa ta'u jecha asumaan gara yaada kootiin darba. Yesuus maqaan isaa bara baraan eebbifamu. Egaa Baacoon koo kan inni hundaa'e maatii lama haadha ayyaantuu fi haadha seenaa, abbaa ayyaantuu fi abbaa seenaa. Tokkummaa qabaachuu fi tokkummaa dhabuun jireenya dhala namaa keessattis ta'e waldaa kiristaanaatti akkasuma dhaloota wajjin tarkaanfata wajjin akkasuma waldaa kiristaanaa keessatti amma manni akka gargar ta'e walumaan kutaa itti aanu ilaalla. Turtii gaarii. Abbaa seenaa, haadha seenaa, akkam bultan? Nagaa keetii haadha seenuu, nagaadha gooftaan haa eebbifamu. Baga nagaa kee taatee abbaa seenaa. Hamiin haadha seenuu. Egaa ganama kanaa mee Waaqayyoo ni kadhanna. Seenaa kaasi. Tole abbaa seenaa. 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 Hoo arme. Akkam bulte mucaako. Naguma ayyi arme. Nagaa kooti gooftaan haa ulfaatu. Kaimee hin kadhanna. Tole arme. Abbeen ka'ee. Eeyyen. Abbee akkam bulte nagaadha. Akkam bulte intala koo nagaa keeti. Nagaadha gooftaan haa ulfaatu abbee. Anis nagaa kooti. Egaa akkuma beekamu akkuma maleeffannee ganama kana osoo gara hojii keenyaa hin adeemiin Waaqayyo isa uumaa keenya ta'e of dura buufnee ni jajanna. Tole abbee armee mee Waaqayyo tokkummaadhaan hin galateeffannu. Abbaa keenya jaalatamaa kabajamaa gooftaa keenya Yesuus waa'ee maatii kootiif sin galateeffadha si haa galatu. Abbee koo farmee koo waan gargaarteef anas waan gargaarteef kabajame. Guyyaa kana hunduma isaa dabarsinee sitti kennineerra. Hojiin keenyaaf hafuurri keenya siin haa eegamu. Hafuurichi yaamaa sun haa rukutamu. Ameen. Eebbifame seenu koo ayyaanni siif haa baay'atu. Nyaata keenya dhaqii qopheessi akkuma ajandaa keenya durii tokkummaadhaan hojii keenyatti ni adeemna. Eebbifame ayyaanni siif haa baay'atu mucaako. Tole abbee koo sinillee eebbifamaa. Tole seeni dhaqii akkuma abbaan kee jedhe
wanta barbaachisu godhiiti ajandaa hojii keenya qaban tole maako nish ada yang tu cuma macam mereka nama mana dia segala masalah kalau udah naga buat ada yang tu akan multi naga aku ti arau jinde mami karena mangkai ji wanta na barbaachisu kursi ano godime intalli kee anjartuudha ayyaantu naqee dubbisi kaateetti miti mee yaada ayyaantu yoomumaa tasgabboofteetuma yaadaanii wallageenya alaata jireenyuma kana keenyatti mee boleettii kee yookiis hollaa kee laalime haadha seenaa ganama akkamitti isaan taphatanii waaqa uumaa isaanii galateeffatanii uumaan qaban jarri kun harka isaanii duwwaadha intala isaanii ilaali haadha manaaf abbaa mana manni isaanii afurri isaanii akkatti namatti tolu ati yoo ganama sikka isiin jedhan ofiis beetteen kaatu yoo namni sitti dubbatu sin horiiti maaluma kan kee kun yaa dubartiin nana Abayaan natti ni himme amalli ollaa kan keenta'u gundoon ilgifannaa jireenyan ta'u akkuma jedhan sana natti waciin talli kee yaantuun jirti siifaa gootuuti akkuma mala kee kan mariin qabne sanadda barbaadde deeminarra ganama ammataan an dhukkubsi yaa dubartiin nana Cuma yaadi kee fi amalli kee qajeelu rabbitu beeka haa ta'u silayyuu maal godhuu miti hayyaantu abbe akkam bultan hagumaan talaku nagaadha abbe maal hojjetta abbe buna daffiseera kaatanii harmeen kaatee koottaa seenaa abbe harmeen kee maal kaati yoom akka dubartii namas kabajje yaadas nama afirteen talaku maal godhu kaabbe tokkummaatu dhabame osoo tokkummaan jiraate atis waan hojjettu shiin mari'atta ishiinis osoo si dhageesse yeroo baay'ee abbe ollaa keenya kana gaafan taa'ee ilaalu baay'een itti boqodha abbaa seenaa fi haadha seenaa intala isaanii gaafan ilaalu waan baay'een gadda waa'ee mana keenyaa kana abbe haadha seenaaf abbaan seenaan faa qabeenyan qaban nuti garuu qabeenya qabna abbe yeroo hundumaa mana keenya cikichikiitu jira tokkummaa dhabuudha malee wanti nutti irratti hin jiru atis armeenis waliin kabajjan waliin dhageessan waan hojjettan tokkummaan hin hojjettan abbaan seenaa fi haati seenaan yeroo hundumaa waaqa uumaa isaanii kadhatu garuu mana isaanii homtuun jiru
gammachuu isaanii guutuudha. Maal godhuu yaa Abbe osoo si wal kabajjan silaa nuti isaan caala jiraanna malee isaanii gadi hin jiraannu turre. Seenu bunni dafee kursii qopheessite. Eeyyani Abbe harmee waamii atis koottaa ka buna keenya dhunnee azandaa hojii keenyaatti deemna Abbee koo. Ish. Harmee ta'a Abbe koottaa. Tole intala ko eebbifami bayeettii ko. Amiin harmi sinillee eebbifamaa. Kadhannaan irraa monatti tole barra harmi. Yeroo hundumaayyuu manni Waaqayyoo hafuurri Waaqayyoo namatti tola mucaa ko baga sitti tole sittaa tolu ammaas. Tole harmee ko amiin. Abbee ko kun tola ko eessa oltaa har'an tola ko butaa hojii sun jijjiirramuudhaa fi hixaa buufannaa hixaa funa jedhaniiru. Waaqayyoon yookiin ala jijjiiruu danda'ati achin deema jedheetani atis harmeen keessa Waaqayyoo kadhadhaa. Waaqayyoo akka haala keenya jijjiiru mana kiraa keessaa nu baasee jireenya keenya toora akka qabsiisu abdiif amantiin qaba. Kadhadhaa. Kadhannaan humna, tokkummaan humna. Waaqayyos nama milkeessa gaafa tokkummaan deddeebi'an yaada wal jijjiiran. Milkaa'inni nama dhuunfaas, milkaa'inni waldaa kiristaanaas, milkaa'inni biyyootaa fi addunyaallee galma ga'uu danda'u tokkummaan humna. Kanaaf sinis tokkummaadhaan na duukaa Waaqayyoo kadhadhaa. Waaqayyoo akka na dursutti adaraa siniin jedha. Tole Abbee ko dhugaadha tokkummaan humna. Waan hundumaattiyyuu Waaqayyo gaariidha. Si milkeessa hin amanna. Anii fi harmeen siif hin kadhanna. Tole Abbee. Abbaa seenaa ko Waaqayyo si milkeessa dhugaa hin milkoofta. Gooftaan haala keenya jijjiira. Osoo tokkummaadhaan isa waammannu, osoo tokkummaan jireenya keenya gaggeessinu, osoo tokkummaan waan hunda goonu karaa itti nafnu Waaqayyo haala keenya milkeessa. Mee amma sunumtu taa'a laalame. Lafa tokkummaan hin jirre kun jireenya miti. Haadha ayyaantuuf abbaa ayyaantuu intala ayyaantuu kana qabeenyi isaanii isaan miti addunyaa jiraachisa. Garuu yeroo hundumaa jara kana sagalee isaanii hin dhageessu. Yewwacu wal caqacaqu wal arrabsu nagaan hin jiru. Lafa nagaan hin jirre immoo
qabeenya miti wada waanumti barbaade iyyuu jiraate waa tokko faayidaan qabu galman qabu namni walaarsu boodamoo jireenyi isaas manni isaas qabeenyi isaas hin diigama garuu nuti homtuun jiru waaqayyo ayyaana isaa nuuf baay'isee tokkummaan deddeebiin isa kanaafi waaqayyoon galateeffadha maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu abbaa seenaa koo egaa buna keenyas dhunneerra waan hunduma isaayyuu gooftaan si haa gargaaru karaan kee siif haa qajeelu siif kadhannaa eebbifamii guyyaa gaarii siif hawwina abbaa seenaa koo karaa nagaa nuuf dhaqi tole haadha seenuu eebbifamu seenuu kootuti balbala cufi nagaan naaf oolaa maatii koo ani isinin jaaladha nagaan na eegaa tole abbee waaqayyo si wajjiniitiin haa ta'u nus waaqayyo si kadhanna nagaadhaan kootu abbee koo chaaw guyyaa gaarii baay abbee Kambulte maali dhaarme abbeen dhufe taa'aa jira atoo kutaadhaa gadi hin baane maal ta'a yoo wajjiniin bunas dhugnee qursii godhannee abbee gaggeessite kaatee kutaa gadi baate hintala har'a immoo sitti kaafate daminarra maal narraa fuuta naan mari'attu moo wanta gootan yeroo barbaade ka'ee nyaadhee dhuga deemisuma qursii godhiiti adeemuun hojiisa dhuma adeemu mariitu jira moo maal isaati garaa maalittan dhufee wajjin buna dhuga iddoo buluun beeku gizee ba'u gizee galu naan hin mari'atu deeminarraame waama isaarratti naasa hin meena maaloo armee koo akkas miti bar namni yoo dogoggoreeyyuu wal gorsee yaada jiru sirreessa kootu mee arme ishi bakka meena dhufe erga jette deem bakkash dooraadha yoomtu intala dafe buna buusme tole armee ko maaliif attere buna buusin jedhe buna tole arme abbee harreessa oolta mee ayoon miti kodhiisiiti buna keessa qabatte nutti kennitti xumurii nan deemaani tole abbee maarree maaliif ariifattee maalidhaaf yeroo hundumaa abbee koo iddoo deemtusi waan hojjettusi anaaf armeedhaan mari'achuu maaf hin jaallattu tokkummaan gaariidha mee seenaafaa abbaa seenaa fi haadha seenaa ilaalime jireenya namoota kanaa baay'ee nawaa abbee koo baay'ee wal jaallatu waliin ba'u waliin galu wal gorsu garuu homaan qabani jireenyi isaanii gammachuu guutuu qaba
ani jireenya akka kana siifi ana armee gidduutti baay'een hawaas yeroo hundumaa kadhata koo halkanii guyyaatti seenaa wajjin yeroo tokko yeroo ala kanatti wal agarru baay'ee keessi kiyya nagadda waan baay'ee nattaasofti tokkummaan akka jiru homaan qaban garuu yeroo hundumaa gammachuu manni isaanii nagaa nuyi garuu yeroo hundumaa qabeenyi keenyas guutuudha nagaan qabu siifi armee gidduu nagaan hin jiru waliin hin deemtan maalumaa beekoo jireenyi keenya kun jireenyaayi ayyaantu afaan kee walitti qabeeti hammaani deemuuf hin jira kootutti balbala cufi baga qoricha keeti duruma isitti meera bar bakkeen dhaga'u dhiisi waa'ee isaa siin hin jenneeni waa'ee isaa dhiisi abbaa seenaa fi yaada seenaa waliin madaalta nama hin dhageenye kana osoo nama dhaga'u ta'e qabeenyi keenya nu miti addunyaa kana bulchaa qabeenya qabna hundumtu guutuudha makiinaan guutuudha yeroo hundumaa waan jajjanne ani yeroo hundumaa afaan itti aare yeroo hundumaa afaan kabaja isaa dhafa beektaa iddoo ba'u namatti himu akkuma kee kana afaan qabadhu namaan jedha ati dubartiidha maal beekta namaan jedha nama akka kanaatiiree namni ati sirraa jettee yaaddoom deemiti balbala cufisiin jedhamti masaatiin deemteeree abbi eeni jedhi bakka nagaan oole tole abbi nagaa dhangalaasinis ciao sadaffaa fi kutaa ittaan torbeerra yoo waaqayyo jedhe itti fufu gurra qaraati na eega ergaan kun maaliin xumuraa tokkummaa dhabuu fi tokkummaa qabaachuu maal agarsiisa garaagarummaan tokkummaa qabaachuu fi tokkummaa dhabuu gidduu jiru maalinni ergaa kana seeraan caqasaa kutaa ittaanu nagaan waaqayyo nu agabu obboleettii keessan Boontuu Yohaannis si wajjin ture naaf eebbifama.